Lakal hamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Lakal hamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaaftee diini rahmata keetiini. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hiikkaa kitaaba Aqiidaa Xahaawiyyaadha إن شاء الله تعالى bakka itti dhaabne irraa eegallaa. Akki jedhu: خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤنة، مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة. قال: خالق بلا حاجة، Rabbiin keenna hajaan malee uumaa waan fedhe. Rabbiin keenna سبحانه وتعالى itti hajamuun maletti waan fedhe uuma. Asirratti sifa waan fedhe uumuu sabachiiseef. الخلق المراد به هنا هو الإيجاد من العدم، dhabamarraa argamsiisuudha. Duuba Rabbii keenyarraa haajaa dhabamsiisuun maaliif? Aadarraa namni waan takka yoo dalage itti hajamaaf dalaga. Rabbiin keenna ammoo homa takkatti wanni inni hajamu hin jiru. Dureessa waan taheef uumaa isaa kana namni inni itti hajamu tokko hin jiru. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون jedha. Jinniif insi illee na haa gabbaraniif malee itti hajameetii miti wanni an uumeef. Ibaadan sunis faayidaa lubbuu isaaniiti. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. Kennaa takka yookaa hiree takka isaanirraa hin fedhu. Wanni an uumeef na haa gabbaraniif malee haa na fayyadanii na nyaachisanii rizqii naaf godhaniifii miti. Akkuma beekamaa ta'e, إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Isatu isaanii hira, inni jabaa tahe سبحانه وتعالى. Dureessi sun رزاق jedhee fide. Maalitti nu qajeelcha? صيغة المبالغة jedhama. Warreen inni hiruuf heddummeenna qabaatuu nuuf kenna سبحانه وتعالى. Wanni inni kennullee waan guddoo tahuu nuuf kenna. Uumuun Rabbii kennaa duuba durummaa isaatirraayi, dandeettii isaatirraayi, jabeenna isaatirraayi malee hajaafi miti jechuu nuuf kenniti ayaan. رازق بلا مؤنة، inni isaanii hiruun ittin ulfaatu jechuu. Mashaqqaa wahii hin argu rizqii isaa waan kennu keessatti. Rabbiin kenna aalama hundaa isumatu horata. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Wanni dachii Rabbiitirra deemu hundinuu rizqiin isii Rabbi harka jirti. Rizqiin Rabbii kennaa lamatti adda qoodama. Tokko rizqii qalbiiti, ilmii namaaf hiru, iimaana namaa hiru. Kuni rizqii ol aanaadha. Warreen isaan jaalateef Rabbiin kenna kenna, warra isaan filate. Kalammata رزق الأبدان، رزق القلوب، الذي هو العلم والإيمان كما قلنا. Kalammata رزق الأبدان، jasada keetiif waan inni jiraatuun siif kennu, duniyaa irraa maslahaa gabroota akkaataa isaan itti jiraatan Rabbiin kenna سبحانه وتعالى isaanii mijjeessu, isaanii hiru. Rizqiin Rabbii kennaa sifti tun maqaa Rabbii kennaa keessatti akkaataa lamatti dhufte. Tokkoffaan الرزاق jechuudhaan dhufe. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين jechuudhaan dhufe. Rabbiin kenna Suuratu Dhaariyaatiin keessatti dubbatee سبحانه وتعالى. الثاني الرازق jechuun dhufee jira. Qiraatii Abdillah ibnu Mas'uud ayaata tarte keessatti: أقرأني رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أنا الرازق ذو القوة المتين jechuu Rasuulli Rabbii na qaraasisee jira jedhee Abdullah ibn Mas'uud nuuf hime. Akkuma Imaamu Ahmad musnada isaa keessatti odeessee, akkasuma Abu Daawudiif Tirmidhiilleen Abdullah ibn Mas'uud irraa. Tirmidhiin حديث حسن صحيح jedhe. Akkasuma ammas hadiisa Rasuula Rabbiitiin عليه الصلاة والسلام meeshaan gatiin isaa ol ka'ee gatii itti nuu godhi Rasuulaan jennaan, إن الله هو المسعر القابض الباسط الرازق jedhe. Ani lakki ittiin godhu, Rabbiin kenna ka gatii godhullee isuma, ka namaa hiru, namaa bal'isu, ka namatti dhiphisulleen isuma, ka namaa hirulleen isumaa jedheet الرازق jechuu lafzii kanaan dhufe hadiisa Ahmad odeesse keessatti, akkasuma Abu Daawudiif Tirmidhiif Ibnu Maajahalleen. Tirmidhiin hadiisa sahiiha jedheen. Duuba mahalliin shaahidaa الرازق jechuudhaan dhufee maqaan Rabbii kennaa hadiisa kana keessattis. بلا مؤنة jechuun أي بلا كلفة ومشقة، itti cinqameetiniin Rabbii keenna rakkisuun maletti. Itti ulfaatun maletti jechu. Makhluuqaanni isaa hedduu tahuu wajjiin, hajaan isaanii hajaa hedduu tahuu wajjiin, hajaa gara garaa, akkuma hadiisa Abii Dharrii keessatti dhufetti ka Muslim baase. Rasuulli Rabbii maal jedha? Rabbiin keenna akki jedhu jedha, Rabbirraa nuu haasayee: yaa cibaadii kullukum jaa'i'un illaa man ax'amtu fastax'imuunii ux'imkum, yaa cibaadii kullukum caarin illaa man kasawtu fastaksuunii aksukum, yaa cibaadii law anna awwalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin maa naqasa dhaalika min mulkii shay'aa, yaa cibaadii لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم على أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك في ملكي شيئا، يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في سعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Yaa gabroota tiyya, jedha Rabbiin keenya, hundi keessanuu beelayoodha, nama an nyaachise malee. Nyaata narra barbaadaa, isin nyaachisa. Yaa gabroowwan tiyya, hundi keessanuu qullaa jirtan, nama an uffise malee. Uffata narra barbaada, uffata huccuutiif, uffata ilmiitiif, taqwaallee jechu. Yaa gabroowwan tiyya, osoo awwalaaf aakhirri keessan, jinniif insiin keessan irra nama qalbiin isaa Rabbirraa fagaate fokkataa namaatirratti jiraattanii, hundi keessan osoo qalbiin teessan akka irra fokkataa keessanii taate, irra fokkataa namaa taate, waan takka mootummaa kiyya keessaa wanni isanii jecha irriftan hin jiru. Yaa gabroowwan tiyya, osoo awwalaaf aakhirri keessan, insiif jinniin keessan bakka takkatti wal geettanii, ka awwalaatiif ka aakhiraa, ka insiitiif ka jinni bakka takkatti wal geettanii na kadhattanii, nama hunda isinirraa hajaa isaa kenneefi, waan takka wanni narraa irriftan hin jiru. Mee laali, lilmoon yoo bahriin keessa seensisan wanni isin irriftu jirti? Hin jirtu. Akkasuma jechu, wannummaan takka wanni Rabbirraa ir'atu hin jiru. Kanaafuu wanni Rabbii keennatti gabroota isaatii hiruu keessatti wanni Rabbitti jabaataa hin jiru jechu. Wanni Rabbii keennatti jabaataa gabroota isaatii hiruu keessatti hin jiru. Mumiitun bilaa makaafa, sodaan malee ajjeesa Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa. Uumaa dubbatee jennaan, Rabbii keennatu caalama hunda uume, isatu hiraaf jechuu dubbatee jennaan, achi booda maalitti aanan? Aalamni Rabbiin keenna uume kun maaltu itti aana? Du'atu itti aana. Kanaafuu eega uumaatii dubbate du'allee, fahuwa almuhyii almumiitu subhaana, jiraachisaalleen isuma, ajjeesaalleen isuma. Laakiin haa tahuu malee, maqaa Rabbii keennaati jedhamee kitaaba Rabbiitiif sunnaa Rasuulaa ta sahiihaa keessatti mumiit jechaadhaan hin dhufne. Baaba khabaraatiin fide jechu, yookaa baaba sifa Rabbii keennatirraa inni ka ajjeesullee isuma jechuuf fide malee maqaa jechuudhaaf hin finne. Waan daliilli itti hin dhufiniif, lafzii kanarratti hadiifni yookaan Qur'aanni hin dhufiniif. Garuu ajjeesuun Rabbiin keenna akkuma uumeen ka ajjeesu isa tahuun waan shakkii hin qabne jechu. Hadiisa Abii Hureyraa ka maqoota Rabbii keennaa lakkaaye Jaami'a Tirmizii keessatti mumiitun jechuulleen dhufee jira. Hadiifni kun lakkaayuun maqaa kanneenii hadiisa kana keessatti hin sabatu muhaddistoota biratti. Wanni irraa fudhannu duuba maqaa kanarraa, mumiitun bilaa makaafa, du'a Rabbiin keenna nama hundarrattuu farade jechuu fudhanna. Warra silaa jajjabaa ofiin jedhu hunduma maaliin isaan mataa gad deebise? Du'a tanaan. Adalla bilmawti quwwata alaqwiyaa subhaanahu wa ta'aala. Khalqii isaa hundumarratti katabe du'a. Duuba namni du'arraa nagaya bayu hin jiru. Nafseen hundinuu du'a dhandhamti. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawti, akkuma Rabbiin keenna jedhu, bilaa makaafa, sodaa takkaan malee, subhaanahu wa ta'aala, sodaa takkaan malee ajjeesa. Ajjeesuun isaa khalqii isaa maal nuu kenna duuba? Likamaali qudrati, qudraan isaa, dandeettin isaa guutuu tahuu nuu kenna subhaanahu wa ta'aala. Anna imaatatahu likhalqihi لكمال قدرته وتمام غناه، وليس مخافة الضرر منهم بأي وجه من الوجوه سبحانه وتعالى. Ajjeesuun isaa maal nuu kenna? Makhluuqa isaa hundumaayyuu dandeettin isaa ir'uun qabdu jechu. Durummaan isaa nama tokkotti hin hajamu, namni inni keessaa itti hajamee dhiisu ammas miidhaa nama tokkoo sodaatu. Kanarratti kitaaba Rabbiiti, sunnaan Rasuulaa wal gargaaran, akkasuma waliigalteen ummata Islaamaa, aqliilleen kanatti qajeelcha. Duuba baa'ihum bilaa mashaqqa, itti jabaatun malatti warra ajjeese kanallee kaasa. Sifti ba'siidhaa kaasuudhaa Rabbiif sabattuudha. Wahiya al-ihyaa'u ba'da al-mawt, eega du'aatii kaasuudha. Waan ruuhii qabu hunduma qixxisa. Duuba kun wal mawtaa yab'athuhum Allah. Warra du'e hunduma Rabbiin kaasaa jedhe. Wa anna Allaaha yab'athu man fil qubuur, warra qabrii seene hunduma kaasa Rabbiin. Yawma yab'athuhumullaahu jamii'aa, guyyaa san hunduma isaan kaasa. Bilaa mashaqqa, itti jabaatuun maletti, rakkoo itti arguun maletti kaasuun Rabbii keennaa ta'aba wahii hin qabu jechu isa biratti. Qul yuhyiha alladhii ansha'ahaa awwala marra, in isuma awwala uume santu jiraachisa. Kaase. Waqaala jalla wa'alaa, maa khalqukum walaa ba'thukum illaa ka nafsin waahida. Uumuu keessaniif kaafamnillee akkuma nafsee takkaati jedhe. Hundi keessanuu akkuma waan nafsee takkattiiti. Heddummeenni Rabbii keenna biratti tokko tokkorraa hin shaagalu jechu. Wahuwa alladhii yabda'u alkhalqa thumma yu'iiduhu wahuwa ahwanu alayhi. Subhaanallah. Akkuma uumaa eegaletti kaasa jechu Rabbi irratti laafadha. Wanni itti jabaatu hin jiru. Jinniif insii fi waan lafarra deemaa, waan bararaa, waan bahra keessa jira, waan badhee keessa jira, hundumaa wanni Rabbi irratti jabaatu hin jiru. Hundumaa Rabbiin keenna isaan kaaseet guyyaa qiyaamaa walitti qaba. Wamaa min daabbatin fil ard walaa xaa'irin yaxiiru bijanaaxayhi illaa umamun amthaalukum maa farraxnaa fil kitaabi min shay thumma ilaa rabbihim yuhsharuun. Rabbiin keenna waan dachirra deemaa hunduma dubbateet, waan bararaa dubbateet, ummatuma akka keessaniiti jedheet gara Rabbiititti kaafaman hundi isaanituu jedhe. Subhaanallah. Maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqihi. Rabbiin keenna hin deemne sifa isaatiin wassafamurraa azalimattuu haga uumayyuu hin uumin, osoo makhluuqa hin argamsiisinuu. Sifti Rabbii keennaa lamatti qoodamti, sifatu as-sifaatu adh-dhaatiyyaa jedhamti ta duraa, wa hiya as-sifaatu allatii lam yazal wa laa yazaalu muttasifan bihaa, sifa Rabbii keennarraa hin faaraqne, yeroma takka Rabbiin keenna isiin wassafamuu hin dhiifne, ka azalitti ittiin wassafamu, ka abadittillee ittiin wassafamu, akka sifa hayaata jiruu, fahuwa al-hayyu jalla wa alaa azalan wa abadan, akkasuma beekkumsillee, wa ka sifati al-ilmi wal qayyuumiyya wa ghayri dhaalika min sifaati adh-dhaat, fahuwa muttasifun bihaa azalan wa abada, yeroma takka Rabbirraa hin dhabamu. Gosti lammaffaa sifa Rabbii keennatirraa, an-naw'a ath-thaani, sifaatun fi'liyya, wa hiya as-sifaatu allatii tata'allaqu bi mashii'atihi kal-ihyaa'i wal-imaatati wal-istiwaa'i wan-nuzuul wa ghayri dhaalika min sifaati al-fi'l التي يتصف الله بها إذا شاء، ولذلك يسميها بعض أهل العلم الصفات الاختيارية. Gosti lammaffaadha sifa fi'liiti, ta fedhii isaatitti rarraatu, ta wayta fedhe dalagu, ta wayta fedhe dhiisu, akka jiraachisuu, akka ajjeesuu, akka arshirratti ol tahuu, akka gara samii gad aantutti gadi bu'a jechuu, ka hadiisa sahiiha keessatti dhufe. Waan kana malee jiru sifa fedhii Rabbii keennatitti rarraatu, ka olomaa'iin as-sifaat al-ikhtiyaariyyaa jedhaniin, fedhii Rabbiititti ta rarraatu jechu. Yu'tabaru al-imaamu al-Baaqillaanii rahimahullaah al-mutawaffaa sanata 403 awwalu man qassama as-sifaat ilaa sifaati fi'lin wa sifaati dhaat. في كتابه تمهيد الأوائل في تلخيص الدلائل. إمام الباقلاني warra Ashaa'iraa tahuu wajjiin lamatti adda qoodee akkanatti sabachiise, innilleen akkuma ulamaa'in kuunillee dubbatanii jedhan. Haa tahu malee, maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqihi wayta jennu maal jechutti nu qajeelcha? Sifti inni achii as ka dur hin qabne argate hin jiru jechuu nuu kenna. Tuni gartee sifa dhaataa ta Rabbiin keenna yeroma takkallee isiin wassafamuu hin dhiisin, ishkaala hin qabdu. Nama hin dhibdu, akka gartee jiruu jenne, akka beekkumsaa, ilmiidhaa, akka dhageettii, argaadhaa, dandeettii isaa, fedhii isaa. Kalhayaati walilmi wassam'i walbasari walqudrati waliraada fahiya sifaatun qadiimatun laa awwala lahaa. Azalimatti Rabbiin keenna wassafame sifa tanneeni. Sifti ammoo dalagaadha. Sifti dalagaadha. Fahiya daakhilatun fi kalaamil mu'allif min haythul jins laa min haythu afraaduhaa jedhaniin. Akkana jechuun Rabbiin keenna sifa dalagaa, sifa fi'litiin yeroon inni wassafamin hin jiru. Azalimatti waan fedhe dalaga jechuudhaan wassafame Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa, walumaa galatti takka takkaan maqaa dhayuun maletti. Maaliif? Rabbiin keenna akkuma dubbate fa'aalun limaa yuriid, waan fedhe hundumaayyuu in dalaga, waan fedhe dalaga, zamana kanaaf sanii osoo hin jenne, azalimatti inni durumarraayyuu wama fedhe dalaga jechu. Jinsiin sifa gartee af'aalaa qadiima jechu. Yoo takka takkatti deebine, fahaadhihi afraadul af'aal wa aahaaduhaa haadithatun ba'da an lam takun. Takka takkaan isiin wayta argamte qabdi jechu. Arshirratti ol ta'uun fakkeennaaf eega dachiif samii uume ol ta'e, akkuma innuu dubbate thumma stawaa alal arshi jedhee uumaa dachiif samii dubbateet eeganaa achi booda arshirratti ol ta'ee jedhe. Lam yazdad bikownihim shay'an lam yakun qablahum min sifati, wanni Rabbiin keenna dabalate hin jiru argamuu isaaniitiin, waan dur hin qabne sifa isaatirraa wanni isaan argamnaan itti dabalate hin jiru. Ay anna Allaha ta'aalaa lam yahduth lahu بإحداث الخلق وإيجادهم وصف لم يكن متصفا به قبل خلقهم وإيجادهم، wanni Rabbiin keenna dur hin wassafaminiin ka eega uumaa uume wassafameen hin jiru jechu. Duruma wassafame Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa sifa isaa maluun. Wakamaa kaana bisifaatihi azaliyyan kadhaalika laa yazaalu calayhaa abadiyyan, akkuma sifa isaatiin azalitti wassafame gara abadittillee akkasumatti wassafamaan. Azala jechuun awwala yeroo kana argameen hin jirre, abad jechuun waan fuuldura dhufu ka bakka itti dhaabatu hin qabne jechu. Akkana jechuun akkuma sifti Rabbiin keenna wassafameen wayta kana ittiin wassafame achi dura hin qabu jechuun hin jirre, akkasuma asitti dhaabatti jechuun hin jiru, aakhirri isiif hin jiru jechu. Bal hiya mumtaddatun bilaa nihaaya, bakka itti dhaabattu hin qabdu, isiin abaditti jirti jechu. Akkuma Rabbiin keenna jedhe huwa al-awwalu wal-aakhiru, ka awwalaalleen isa ka wayta kana argameen hin jirre, ka maayyiilleen isa ka bakka kanatti dhaabataan hin jirre. Laysa mundhu khalaqa al-khalqa istafaada isma al-khaaliq, eega uumaa uumee maqaa al-khaaliq jedhu kana ka argatee miti. Walaa bi'ixdaathi al-bariyyati istafaada isma al-baari, uumaa uumuun maqaa al-baari jechuu ka argatee miti. Kuni amma homa qara dubbate misaalan ifa galche jechu, tafsiira waan qara tareeti. Wanni itti fedhame Rabbiin keenna duraanuma azalumatti khaaliqa al-baarii jedhama maqaan isaa, osoo aalaman argamsiisinuu. Azaliif abaditti waan qara tare keessatti waan dhufu keessattillee inni al-khaaliq al-baari' jedhama. Al-khaaliq fi al-baari' jechuun maqaa Rabbii keennaati ka kitaabni Rabbii ittiin dhufe, ka kitaabni Rabbii dubbate. Huwal awwalu kamaa qaal huwa Allahu al-khaaliqu al-baari'u jedhe. Huwa Allahu al-khaaliqu, ka argamsiisaa ta'e, al-baari'u, ka uumu, misaala dura tare irratti laallatuun malee akkanaan adda jiran. Al-khaaliq jechuun argamsiisaa dhabamarra, al-baari'i jechuun waan fakkii hin qabne argamsiisaa jechu, waan fakkiin isaa hin tarin, al-mubdic jechu. Waqiila anna al-farqa inna al-khaaliqa huwa al-muqaddir wal-baari'u huwa al-muujid li haadha at-taqdiir. Akkanas jedhamee jira ulumaa'iin gariin, khaaliqni ka waan takka hin argamsiisa jedhee likkii isii itti godhu, akkaataa itti argamsiisu godhu, baari'a jechuun ka ammoo argamsiisu. Ma'anaan walumatti kalaaya. Ibnu Kathiir rahimahullahu ta'aalaa tafsiira isaa keessatti al-khalqu at-taqdiiru jedhe. Wallaahu al-khaaliqu al-baari'u jechuu keessatti al-khalqu at-taqdiir wal-baraa'u huwa al-faryu jedhe. Al-faryu jechuun wa huwa at-tanfiidhu wa ibraazu maa qaddarahu wa qarrarahu ila al-wujuud. Waan likkii itti godhee Rabbiin keenna wanni tun akkana taati jedhee qara kaaye argamsiisuudha badhetti baasee. وليس كل من قدر شيئا ورتبه يقدر على تنفيذه وإيجاده سوى الله جل وعلا. Namni waan akkanaa hin argamsiisa jedhee itti xiyyaafatee likkii itti godhee qaddaratee kaaye hundi ka argamsiisuu danda'uu miti Rabbiin malee subhaanahu wa ta'aala. Wanni inni fedhe ta inni hin argamsiifne, ta dadhabbiin isa dhooggitu takka maaltu jira Rabbii keenna subhaanahu wa ta'aala? Hin jiru. Lahu ma'na rububiyyati walaa marbuub, isaaf ma'naa rububiyyummaattu isaaf sabate, walaa marbuuba, haga wanni uumamu hin argaminuu, haga uumaanuu hin argamin uumaan Rabbiin keenna isaaniif. Lahu ma'na rububiyya, Rabbii keennaaf sabataadha ma'naan inni Rabbiin ta'uudha, walaa marbuuba, haga warreen inni uumee horateetiniin isaanii isaan guddisu sun hin argaminuu. Wa ma'na al-khaaliqi, ammallee isaaf Rabbii keennaaf ma'naa khaaliqitu ta'ee, ma'naa khaaliq jechuun ammallee Rabbii keennaaf ma'naa al-khaaliq jechutu isaa sabate, sifa al-khaaliq jechurraa fudhatamtutu isaaf sabate, walaa makhluuqa, haga uumaanuu hin argamin. Ka itti fedhame duuba Rabbiin keenna sifa rububiyyummaatiin. Wassafamee jira. Sifa khaaliqiin wassafamee jira. Qabla an yakuuna marbuubun wa makhluuq. Haga warri silaa makhluuqaa ka Rabbiin Rabbii isaanii tahuun argamin, ka uumaan hin argamin. Fahuwa Rabbu al-Khaaliq subhaanahu wa ta'aala. Fil azal, azalimatti inni Rabbima Khaaliq. Eega isaan uumee maqaa kana ka argatee miti, sifa tanallee eega isaan uumee ka argatee miti. Maal nuu kenna duuba jechi Imaama Axxahaawiidhaa, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, zamana makhluuqni tokko hin argamin, zamana makhluuqni tokko hin argamintu jira jechuu nuu kenna. Laakiin jechi kun fa'aalun limaa yuriid jechuudhaan wal dhaba. Kana itti hin feene duuba Imaam Xahaawiin. Wanni inni itti fedhe osoo ka gartee alaa sabiilil fardi wattaqdiir, karama gartee akkanaayyuu tahuun osoo male, Rabbiin keenna durummaa isaatirraa makhluuqa isaatirraa dureessa tahurraa inni awwala sifa isaatiin wassafamaa tahe, aakhira jiruun isaa bakka tanatti dhaabattiin hin jirre jechuu isaati. Muraanni isaa ammoo ka inni itti fedhe taqdiirumattu alaa sabiilil fardi wattaqdiir, osoo makhluuqni tokko hin argaminiillee Rabbiin keenna isaanitti hin hajamu, sifa isaatiif, zaata isaatiif, asmaa'a isaatiin azalimatti jiraa jechuu isaati. Wakamaa annahu muhyil mawtaa ba'da maa ahyaahum, akkuma Rabbiin keenna du'aa kaasa jedhamee wassafamu eega isaan jiraachise, istaxaqqa haadha al-isma qabla ihyaa'ihim, osoo isaan hin argamsiisin maqaa kana haqa godhate, osoo isaan ajjeesee hin kaasinuu maqaa kana haqa godhate. Kadhaalika istaxaqqa isma al-khaaliq qabla inshaa'ihi, akkasuma inni khaaliqa isatu uumaadha jedhama, akkasuma inni uumaa ta'uu maqaa al-khaaliq jechuu kana haqa godhate osoo isaanuu hin argamsiisin jechuudha. Haadha istidlaaluun alaa sihhati ittisaafi Illaahi jalla wa'alaa bisifaatihi azalan qabla iijaadi al-khalq bilqiyaasi ala ittisaafihi bi'annahu al-muhyii qabla husuuli al-ihyaa lil-mawtaa fa inna al-ihyaa'a al-'aam innamaa yakuunu ba'da qiyaami as-saa'a. Ka inni dubbate kun daliila maaliiti? Rabbiin keenna sifa isaa hundumaanuu wassafamaadha azalimatti, osoo uumaa tokkollee hin uumin sifa isaatiin wassafamaa tahe. Kanarratti ragaan qiyaasa godhuudhaan akkuma inni muhyil mawtaa jedhamu, du'aa jiraachisa jedhamee wassafamu, osoo kaasuun hin argamin, al-ihyaa'ul 'aam, kaasuun aalama hunda eega qiyaamaati. هذا استدلال على صحة اتصاف الله بصفاته أزلا قبل إيجاد الخلق بالقياس على اتصافه بأنه المحيي قبل حصول الإحياء للموتى، فإن الإحياء العام إنما يكون بعد قيام الساعة يوم يقوم الناس لرب العالمين، وهذا لم يحدث بعد. Wanni inni dubbate kun daliila maaliiti yoo jedhame, Rabbiin keenna maqaa fi sifa isaatiin haga uuman tokko hin uumamin wasafameen haqallee godhate maqaaf sifa isaallee. Ragaan kanarratti akkuma muhyil mawtaa jedhame, du'aa jiraachisa inni jechuudhaan wassafame, ka haga sila jiraachisuun hin argamin guyyaa qiyaamatii ka inni jiraachisu, kanumaan wajjiinuu yeroon sun osoo hin gayin maaliin wassafame? Muhyil mawtaa. Akkasuma haga uumaa hin argamsiisinis khaaliqa jechuudhaan wassafame jechu. Kuni ragaa ifa galaadha Rabbiin keenna sifa kamaalatiin wassafamaadha jechuu azalitti. Wa annahu lam yahduth lahu shay'un min as-sifaat ba'da an lam yakun, kuni ragaa ifa galaadha Rabbiin keenna azalimatti sifa babbareedduun, sifa kamaalaatiin wassafama jechurratti. Wanni Rabbii keennaa argame takka hin jirtu wanni inni dur hin qabne jechurratti ragaa ifa galaadha. Asirratti duuba olomaa'iin tasalsula alhawaadith waan jedhamu bahsii godhan. Haqiiqatti mas'alaa san kheyriin takka wanni isii keessa jiraa hin jiru. Yoo warra shubhaan dhufe irratti raddii godhuu taate male wanni iimaana dabalti jedhamee isii irraa haasayaniif takka hin jirtu. Ilmiillee hin dabaltu, iimaanallee hin dabalu. Kanaaf xaalibni ilmii isiin uf shaagaluun hin barbaachisu akki amma dubbatame kanatti. Ifa galaa waan taheef gayaadha inninuu waan jajjabatti yaaddayuutu barbaachisa. Asumatti dhaabnaa. Haadhaa wa sallallahu wa sallama wa baaraka alaa abdihi wa nabiyyihi Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi haga darsii itti aantuun wal geennutti wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh. Laka alhamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Laka alhamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Laka alhamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Laka alhamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini.